Nama gammachiisu obboleessa keenya tokko naaftaa barmiila tokko nu ergee rabbi isaa gammachiisu jenna. Ilaala, waan ajaa'ibaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan silaa waa hundarra qaalii jannataa jannataas rabbi isaa kennee diiniis rabbi isaa kennu jenna. Soomana isaa qeebalamaa, soomana guyyaa borootti gammadu akkasii soomana isaa rabbi isaaf haa godhu. Qabrii keessa namni ifaa namaa ibsee silaa'u beekama. Galanni galata dalagaan galanni dalagaa wal fakkaata. Namni bishingaa qotee bishinguma murata, ka boqqolloo qotee boqqolluma murata. Namni har'a masjiida rabbii namaa ibsee isaa ifuun addunyaa akhiraadhaa waan shakkii hin qabne waan ta'eef tanaaf rabbiin addunyaa fi akhiraas rabbi isaaf haa ibsu jenna jecha. Eega naa gaabbaleen keenya hanga rabbiin keenya ammaas nu laaffise darsii teenya, dhiyaana ruhii teenya, nyaata qalbii teenya, ilmii bakka bakka oli fuudhamtee takka ifaa tanatti iftu. Ta nama dhagahee fi namatti dalagallee ibsitu takkasii sun inshaallah takka lama gaa waliif himna inshaallah. Rabbiin keenya rabbi nu haa laaffisu. Guyyaa soommanni guyyaa 4 bichaan nu hafe. Guyyaa 4, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Asumaan ga'uun keenya niimaa guddaa takka. Guyyaa hanga jaba maratamaa firiin nu hafe jecha. Kanaaf guyyaa hanga kana warra har'arraa kaasee marxoo isaa marxifatee rabbi irraa waan hafe fudhatu rabbi nu haa godhu. Darsiin teenya kunoo fawaa'idul istighfaar. Tokkoffaa, faayidaa istighfaarri qabu. Lammaffaa, ahammiyyatu salaati wa hukmu taarikiyaa. Jabeenya salaataatii fi hukumii nama salaata dhiise. Waa lameen kana irratti qixxifti. Tokkoffaa, istighfaara hogguu jennu obboleessa kiyya rabbi irraa araarama barbaaduu jechuudha. Rabbiin kee dilii sirra haqee eeybii teessisa taruu. Nuti kun obboleessa kiyya eeybii hedduu qabna. Eeybii teenya duuba rabbii keenya irraa barbaanna, rabbii keenya irraa kajeella, rabbiin keenya rabbiin nu sattaruu. Rabbiin gabricha sattaruu fedhe guyyaa boruu nama keessaa achi baaseet saatira irra kaayee kophatti, yaa gabricha kiyya, ati waan akkanaan dalayne, ati waan akkanaan dalayne, ati waan akkanaan dalayne jaan rabbi. Dalagi gabrichi ogguura gabrichi umaa ani dilii isaatiin ogguu rabbiin itti lakkaa'ee itti lakkaa'ee itti lakkaa'e anumaa kute jee gabrichi ogguu yaadu rabbal aalamiin subhaanahu wa ta'aalaa gabricha kiyya addunyatti isiin sattaree arraas kunoo sii araaramee hoo kitaaba dalagaa ta'e jee rabbiin mirgaan kannaaf. Allahu akbar. Akkasitti mirga isaatiin fudhatee waraqaa bareedduu rabbii isaarraa taate tana achi as deebi'ee haa umuqra'uu kitaabiha inni zanantu annii mulaaqin hisaabiha fahuwa fi ciishatin raadiya fi jannatin aaliya qutuufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fil ayyaamil khaaliya. Lala mee kottaa mee waraquma tiyya tana naa qaraa naa laala. Lala waraqaa tiyya tana waan isin jettu kottaa naa laala. Namichi rabbii isaati raggoo irraa fuudhee as deemu lala. Akkasitti rabbiin gabricha isaa kajaalatee eebii isaa irraa haqee sattaree rabbii subhaanahu wa ta'ala obboleen keenya gammachiisa jechaadha. Kanaaf rabbiin keenya nuti eebii hedduu qabna. Rabbiin duraanuu nu himeet yaalma namaa osoo diliin ta'e duumessa kana geesse duuba na harkatte qawaa takka na cinaan qabin anis dachii kana guutuu araaramaatiin si dhufa. Lala dachii guutuu kana araarama maaliif wala ubaalii ani dilii ta'e ilaalu rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin keenya bar badii teenya nu uumeen nu beeka nurra laalu rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala isaafis isaa sumaan gootu hin badadu. Kanaaf rabbiin keenya gaa rabbiin ofirraa haa kutu, rabbiin irraa haqu, warra ibidda keessa ibidda irraa ataqe sun rabbiin waa godhu jenna. Kanaaf araarama kadhachuun faayidaa hedduu qaba. Lala namni araarama kadhatu eenyu? Nama rabbi amane. Tokkoffaa, sababa rabbi nama araaramuuti. Rabbiin quraana isaa keessatti dubbatee waman ya'mal suu'an rabbiin أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. نمشي بدي قدو دلقو لبو ساميله تكاوت تكشو دلقو لبو ساميله إيجنا ربي ساخر رب خلته ربي خيسا أرار متوركا خيسا أرار ميرا رحمته ساقول متوركا ربي تنف ربي في يا ربي خينا أرار مجيتون سوابا ربي إنما أرار موني جتشارا لما فهم قطعتنا مرة ديبس عذاب ربي إنما مرة ديبس يوخاني أرار ربي خيني خلال نما أركول فوني ربي سلاوان بوسو ديمه بوسو ربي نت وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. ربي النبي محمد وإسان انقطعت سيئة سيخ سجر وإسان انقطعت جي ربي إساني أرار مخدة الناس وإسان انقطعت جي ربي ربي إنما أرار مخدة بدي فديو دلقي انقطعت ربي قتل مجاملة لا لا أكما نمي غافتو خفنا باسي غرغرة سن دوب ربي سبحانه سداد كز دلقي جنان سي أرار مخدة جي ربي سبحانه وتعالى لا لا صدفة فايدان أرار مخدة yaada nama baafti, riskii namaa fiddi, rakkoo keessaa nama baafti jecha. Namti araarama kadhachuu guddise. Lala. Rabbi ighfir lii wa tub alayya innaka anta tawwaabur rahiim. Rabbi ighfir lii wa tub alayya innaka anta tawwaabur rahiim. Rabbi ighfir lii wa tub alayya innaka anta tawwaabur rahiim. Rabbi ighfir lii wa tub alayya innaka anta tawwaabur rahiim. Namichi tana jechuu guddise Rabbiin rakkoo yaada isaa baaseet riskii isaa fidee rakkoo keessa jiru hunda keessaa baasa lala. Nabiin keenya maal jedhan alayhi salaatu wassalaam man lazima al-istighfaara ja'ala Allahu lahu min kulli fi kulli dayqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haythu laa yahtasibu. Hadiisa Abi Daawud keessatti namichi araarama kadhachuu irratti dawaame Rabbiin rakkoo hundarraa bahiinsa isaa godha, yaada hundarraa furmaata isaa godha, bakka inni hin eegganne Rabbiin isa razaqa jannadha. Amma namni tokko baleen kiyya bara dhuguma yoo dubbanne nama hedduu yoomma dalagaan takka dhabamtu fakkiidhaaf kaaneetuma istighfaara kana guddifne istighfaara irratti dawaamne bakka tanaan dhuftee dalagaan tun hin beeknu laala. Namichi amma ilmoo dhabe fakkiif namichi dhalaa haa ta'u dhiira haa ta'u isiin ilmoo dhabde wuduu asii guuttatteetuma rakaa lamarra buufattee halkan lafaa kaatee istighfaara rabbii heddummeessite rabbiin ilmoo oggusuma kannaaf. Oggusuma kannaaf lala shakkii takka malee shakkii takka malee dhiiraas haa ta'u namichi rabbiin ilmoo isaaf hin kennin takkaa'uu rakkoon ilmoo isa jirtu istighfaara yoo guddise wallaahi dubbiin tuni dubbii shakkii qabdu ni beekaa takka illee. Jarri lachuu ilmoo ogguu jennu beekaa wanni akka ilmoodhaa yoo namaa kanne laaftootis hin jirtu yoo nama dhoorke jabduutis hin jirre jecha. Lala laalaan akkasiitii fi dheebuun akkasii numa hin jirre ilmoo laala. Kanaaf namichi rabbiin ilmoo dhabaa ammoo kore istighfaara guddisuu qaba. Istighfaara guddisuu qaba. Qajeellaa isa gama rabbii isaa deebisee yaa rabbii kiyya uummataa kan ta'e anis waa sirraan dhabu naa kan je'ee qajeella yoo kadhate nabiyyallaa Zakariyaa amata 99 rabbiin kenneef. Eega aakhira umriidhaa dhaqee amata 99 namni beekaa namni kun hangatti dhalu qaba. Irtifaan isiin ilaa mashara shanuma dhalti dhalaan irra gaalibiin amata 50 gadi. Amata 50 ol kunnaan naadiri dhaluun dhalaadha. 45 ja'a gariin kitaabaa kitaabni keenya illee akkasuma ja'a. Ammoo warra Zakariyaa dhalala amata 99tti waliin kenneef Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Isaan lachuu manguddoo dulloomte. Maaliif gaa Rabbiin keenya wanni isa dhibaan jirtu jechaadha. Afraffaa faayidaan istighfaaraa rooba namaa buufti. Gargaarsa horii kana namaa idaati. Ilmaan namaa idaati. Muka namaa magarsiti. Bishaani namaa guddifti. Lala. Amma bishaan dhabnee istighfaar magoon immoo wallaahi Rabbi subhaanahu wa ta'ala bishaan gosuma Rabbi nuuf fide lala. Quraana isaa dubbate. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. لا لا نبي الله نو غافا أي أبوليس غيرك كتبير على من أفيدني ربي سبحانه وتعالى عدد فريت ربي ثواب ربي أخطبه. آمين. بيخ أبولين كينيا أكما نبيين كينيا إذا جانسوني صلى الله عليه وسلم اتقوا النار ولو بشق تمرة. إبدر هذا اللي جردا وصور وصار كبيرات كان اللي جننا. نمشي خارتنا بوتنا ما في ده مهلالو لوسان تمرة إيجاد اللي ما خطأ تفات. تمرة بكلمة تكسر لوسان. تمرة بكلمة لوسان. إيجا خاص دلنا ما جن إبدر هذا وتأ خارتنا بوتهم مكتها جنة لالو قبل جتر. دلّي عجائبات تاجيتا تناف بلين كينيغا استغفار الله أكبر أبليس غني فاهمين بشان لا صدمي في قارتنا تقبدني ربي سانه فاتو يا دل دخيني هدو نما دس غوتني أمو ربي سناغم مچيس نمني أمانه تولي نما تلتي في الدنيا بيخا إسر ما تلتي ربي تلا غرتي الدنيا تلا آخرة ربي سني ولت أدابو المان كيسنس أنا ما كانت إسني بود دين دلبو قديم كان اسم بود سوسو ربي سني فاغونو وني قد بيخا هذا با وني غاري دلغنيف المو الموتنا تلا إسيدا أكما أرى نما غمچيسو غيا آخرة غلانيس نما غمچيس نمني سابود المان سا دين قبتنيف والله غيا برو حفورا بافتي بيخا أفورا بافت قبري خيست ما ليني حسابا قبني من دان حسابا قبني قبري تتيع لا لا مالي عمري ترى ما فر وني دوغاري لا لا إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون قاطرون جينيان نمني خمبودا سنانو دراس الدبر نمني كمو المهم بريد رب الرحم بسه أكنمن دويني جروتي جلالا أكنمن دويني جروت عمري سا إدعي في ربنا يوني دويلة إسمال لفتنا رجلا إسمال دلبو جرا وري ربي الإيمان ساني كجلتني إيمان دين رجلورا والله إنسان جنة خيست لا لا خربا فتن ما لنخن دليل لقرآن والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما علتناهم من عملهم من شيء أرميل أنا منني إلمان ساني إيمانا جل ديما إساني لك سيفنا جا إلمان ساني يوم ما إنني سيبودا ربين تلشي جنة فردوس حركته أتي جديد أنا وركت بويا قبري خي علمي خي مالجا يا ربي خيا أبانك يا في أيون تي يا إسجرنجا ورخي يا علمانك يا إسجرنجا ديما بلا في داجار ربين ملائكة ياتي جنة خيسا بك إسان جرني فولني جنة الفردوس بلا في جنة ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم ربي بكتكا في دي بيتسبي غوتو بكتكا في دي أكما أرى نمتوكو يربي تتركي إلمان كيلالا در الأواسي قبطا تكاو أدزباسي قبطا بادية نخيس واسن بيسني بر أبا أيو خطا مال سني مال غوتني متي إسني جي خطا خطا با لا لا خطا هنا عباداتي سنقرنا جنيت فراش عفني منجارني بكسلا أتي جمدت خصما في مسجد جدي ولا تكنجر سجل كلا أكسفا أكسي دنيا آخراتيس إلمان أرى مال قافتها دنيا الدنيا دنيا آخرة دنيا إلمان نما يورب بك أجلت والله دنيا إلمان لا لا نما حجة دنيا برود تناف إلمان كن يربي نما أجلته بل إلمان جتون وأنا جايباتي جتا حسنا تكاو دلقا غاري إلمان ربنا ما أجلته وأنا قدا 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 تناف إلمان كنيا إلمان إلمان كنيا إلمان إلمان كنيا ربنا ما أجلته استغفاري جيتي هندا يرو هندا بكا هندا تخرج لما يرو سنكبو بكا سنكبو جيزي سنكبوني لا لا حالهم درت كانوا قليلا من الليل ما يعجئون وبالأسحار هم يستغفرون. ربي نقوم من تقول لا دبتو إسان هالكرير رواتك إيش مرافن جزء هرابا لفاخاني أرارما خدتان جربي لا لا جزء لكان چالتو جزء هرابات أماس أقوب كتكتاني لفاخان آسوا الدنيا ساته آسوا ديناته مريتك قراني أقول لفاخان سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أكن جري لفاخان نجت بيcha جانين كان namni keenya tokko tokko nagatti gaaboo jedhani kan akkasii miti. Ogguu haatu bakka takka teessee subhaanaka allaahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayka. Akkana jettee lafaa haata. Tanaaf gabaleen keenya faayidaan istighfaarri qabu kanatti gabaabsine. Lammaffaa jabeenya salaataatii fi hukumii nama salaata lakkise. Salaanni waan rabbiin ibaadaa isaarraa dura waajiba godhu. Aakhira waan ammaas haada diinirraa hiikkatuuti. Haada diinirraa kabooda hiikkatu salaata. Kaan isa dura hiikkachaa dhume diigama diigama amma laal yoo laaltan diin kun amma diin rabbiin jee kun maaltu jiraa lafa tanarra yoo jenne amma fakkiidhaaf rabbiin amma gaa soommana salaata hajjii zakaa jihaada waa hedduu rabbiin karaa nu godhe faraa'ida waa hedduu lalamma lakkumaan dhumaadha amma wanni guddaa nuti imma harkaa qabna jennee abdannu salaatumaa fi soommana zakaa gaa nama tokko tokko kana tabi'a faraa'inni faan dhiifame jihaanninis dhiifame lala amma booda wanni addunyaa tanarraa haada diinirraa hiikkatu addunyaa diinirraa hiikkatu ka booda salaata lala ammas wanni gaafa nabiin keenya guyyaa addunyaarraa deemu deemu sallallahu alaihi wasallam guyyaadha addunyaarraa deemu deemu wanni inni dhaammatee achii booda kute salaata ogguudha ruhiin irraa bahu deemtu wanni nabiin keenya dhaammata salaata lala الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم يا أمتكو صلاة جبيسة صلاة جبيسة قبروتا خيسا جبيسة والنبي كان يدامة لنا مالف نبي وانبرون دامتين ilmaan koo maan jiini ooyiruu too maan jiini nabiin salaata maa dhaammata hikmaa keessa jira bara gabroota maa dhaammata hikmaa keessa jira siyaa galuu lala yoo salaanni kun dhabame diin guutuun dhabame beeka salaanni sababaa namni razaqamuuni salaanni sababaa namni nagiya tahuuni salaanni sababaa namni nyaatuuni arra nuti salaanni kun silaa jiraachuu baate bar nyaata kana nyaannu beeka akkana nagiya taaneen teenyu beeka akkumaan dhiyoo tana isin hima irra turre mee ilaalaa obboleen keenya isin ijoolleedha namni gurguddaan ni beeka gaafa duraa laala odoo salaanni kanatti hin jirre gaafa duraa sun nama salaatu kana salaattuun dhufte jedhee gaafa tokko zamana dheeraadha leelee tana keessatti darasaa takka ta'uu isaa fi tasbiyyaatu nuti waan akkanaa hin garre jedhanii ka ajjeesanii jira jedhan duuba. Maaliif callee nama hidhatu dhaluma garre maarree nama hidhatu waan akkanaa garre kana waan beeynu jedhanii ofirraa ajjeesan jedhan duuba. Hin beekanii bara salaata kana hin beekan lala salaata jedhaniiti siyyaajaa takkachi kaanna aboo manguddoon sayyaaja mana keesseetuma namni nama salaatu haati manaa fa'aa gaanqaanii hin salaattuu gaafa dura haati manaa hin salaattuu kaa ijoolleen ittumaa ni tuuqa salaanni kanuma manguddaa'ee nama mataan lama ta'eeti nu gabar gaafa suni namni kun kophee bitachuu dadhabeeti kophee bitachuu dadhabanii qaba walitti shanii qasiin guddattuu jechuu qotan miilaan kooloo kaanii as dhufan silkiin qaban korontaan qaban waa takkan qaban arra nuti maaltu kana nu bal'isee mana kana fakkaatu keessa teenyee masjidni isaanii gaafa sun yoo jiraate masjida mana citaati ni beeyta mana citaa masjida ganda qobboo kana bar citaadha bar citaadha Gaafa Abdii Shakurfaan urgee isaa tokkorra dhaabbannee azaannee jala achirra la. Urgee isaa tokko. Abbaan isaa afaan lakkoon fakkaatti. Nuti warra boodatan dhufu. Rabbiin gaasuni obboleen keenya ganduma akkas fakkaatu. Mana kana keessa fakkaatu nu teessise. Mana kana fakkaatu ijaara taafiisa nu ijaarsise. Quraana 30 nu salaachise. Riskii bareedduu tana nu kanneen nagee nu godhee ijoollee babbareedduu kanaa nu harkachiise. Salaataan akkana babbareedne bara. Wallaahi salaataan. Tanaaf nabiyyiin keenya akhirri wanni inni dhaammatanii salaata jecha laala. Salaanni isiin hisaabni jammarama guyyaa boru. Akkuma wanni isii waajiba waa hundarraa isii dura tahee ogguu rabbiin nama kana hisaabuu deemu. Hisaabuu ogguu deemu wanni dura jammaruun salaata. Awwalu maa yuhaasabu bihi al-abdu yawma al-qiyaama as-salaa. Warra guyyaa sun salaanni irraa guutame rabbiin waa godhu. Warra isin irraa guutame rabbiin keenya jee rabbiin waa godhu. Barra buura isii irratti dalagaan ta'e qeebalamti takka hundeeffamti. Buura yooma manni kun yoo asaasni isaa tolu baate mangistiin amma namni warri waa laalu dhufanii maramaran. Dhufanii laa maramaranii fooqii tana amma guyyaa deemti. Buura kana laalan keessumatti keessa kana. Dandeessi dhahaan inni akkamii akkamiin laalaniit hayani taajaarii siin jenna. Yoo kan hin ta'inoo diigi siin jennee si biraa deema. Akkasitti salaata irratti bu'uura salaata irratti ibaadaan kee baranti. Salaata kee ilaalaniit yoonii fi salaanni kee bareedaa ta'e sadaqaa sirraa qeebalan, soommanaa sirraa qeebalan, hajjii sirraa qeebalan, jihaadaa sirraa qeebalan, xiqqoo guddoo ta'e sirraa qeebalan. Yoommoo bu'uurri salaata keetiin tolin waliin dhawate namni gariin bar salaata kana walumaan dhawa. Jaartii hamtuu fi salaata ishaa ifaa gizeen firraa gaggeessan jeelaan. Dhugaa bara. Akkasiin obboleessa kiyya nama salaatan salaatiin salaata fayyaa qabu salaatu qabna. Kodhubii harraageessaa salaatu hin qabnu lala. Akkuma harraageessaa kawaan keessa qaraan hin beekne lala. Matuma lafa kaa'u ol fuudhu matuma lafa kaa'u ol fuudhu kanaa miti. Oguu alhamdulillaahi rabbil aalamiin jenna. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين أبو جنة معنى الحمد وحنا برو قبضة مال جيتو مال إنجي الرحمن الرحيم جيتو مال مالك يوم الدين جيتو مال إياك نعبد وإياك نستعين جيتو مال لا لا بكي في قرأت خنا جيتشم قرأت خنا جلد إيماتك قلبي تيتين تفكر قدا قال لا لا ليدبروا آيات بر لفتي متي صلاة خيستي سبر ليدبروا آيات eenyu duraan dhaabbachuu jira tolcheetiin qaree moo akkamittiin qaree si haa galuu lala akkasitti salaata ati bira jirtu rabbi sii kataba salaata atuu bira hin jirre abbaan dalaguu bira hin jirre abbaan mana jiru irra guddaan bara salaata kana bira hin jiru mana jiraa bira eessatti maquma as dhufeet hunoo eessa jira ooyiruu keessa takkaa'u dukkaana keessa takkaa'u bakka galgala buluu taa'u barcaa akkasa barcaa achi taa'a. Wallaahi rabbiin keenya utuma salaannuun rabbiin nurraa hambisa rabbi firraa hadhadha istighfaara rabbi nurraa hambisu rabbi nurraa hambisu warra bakka takka masjida dhufu rabbi nu haa godhu bakka takka hogguun jiru beekaa ganda guutuu miti atummaan kunuu bakka takka eegaa atummaan kunuu namni eegaa bara namicha kun bara atummaa ana bicha sheetaami si bichaa miti atuu kun namni eega takka hafi jetti takka hojjetti takka as jirti takka mana jirti kasi bara warra bakka takkaa dhufu rabbi nu haa godhu kamanaanis bakka takkaa dhufu haadha manaatiin bakka takkaa dhufu ka ilmaaniin bakka takkaa dhufu ka hojii taa'ee quraana qara'u ka hojii taa'ee du'aayii godhu bargantumaan keessa amma namni abbaan manaa du'aayii godhee haati manaa jala amiin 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 jettu akka harri adiiti yoo tikkana jettee nama booku maal dhoota sheeka feeta godhi boo du'aa isaa tana irraa dhiisa laal du'aayin ta'e akka waan hin taane laalan jechuudha. Si koflan. Akkasii miti obboleen keenya. Duuba salaanni laala obboleessa kiyya isiin abaditti namarraa naftummaas. Amma yooni fayyaa dhabde ibaadaan hundi sirraa hafti. Yooni isinii galu. Amma yoo fayyaa dhabde soommanninis hajjiinis jihaanninis cufti sirraa hafa. Sirraa kufa. Hanga ruhiin tun hafuurri si keessa jiru isin sumarraa nafne. Hanga ruhiin tun sirraa baatut feetu dhaabbattee salat, feetu teessee salat, feetu ciiftee salat, ijaan ishaarte ijaan. Laala mana namichi fayyaa dhabe bakka tanaas baraa qacallotti. Wanni isin qiraayisuu barbaannu uummata keenya, ijoollee teenya salaanni ogguu fayyaa kana nama dhibu. Ogguun nama dhibu ogguu fayyaa dhaban. Yoo amma leenjuu baatan laala mana namni tokko ogguu fayyaa dhabe yoo amma barate yoo bishaan dhabe teemumaan salaata. Teemuma godhaniif eessanjee godhaniif yoo kana hunda dadhabee hoo amma dhaabbata ta'ee dhaabbata dadhabu taa'ee salaata taa'uu dadhabu ciisee salaata. Ciisuun kun fedhu cinaacha mirgaa irratti fedhu akkanatti fedhu akkanatti yoonii fi sossoo'uu dadhabee hoo ijumaan ishaara ijumaanii qalbii irra oofee ruku'a sujuuda addaan baasee faatiyaa qara'aa ruku'uu sujuudee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu jedha. Akkuma nama dhaabbatee salaatee rabbiin katabaaf. Yoo kana barbaatte hoo guyyaa sun lafaa kaanee jijjiiraa kana ayyoo akkana jii abboo akkana jii. Gaafiin takka tasii kaatee namichi akkasitti jabaatte 4 salaata moo 2 salaataa waan jedhu na gaafatan. Dhugaa 4 salaata malee 2 namni salaatu nama karaa deema. Namichi fayyaa dhabe 4 salaata. Yoo imaltuu irra jiraate immoo karatti fayyaa dhabe 2 salaata. Yoo immoo ganda jiraate 4 salaata. Akkasii hubadhaa. Salaanni wanni sawaabni sii guddaa guddaa ta'eef lala. Ammas barakaan sii guddoo sawaabni sii guddaa hanguma isiin jabeenya qabduuf jecha lalamma manni tokko guutuu yoo salaata yoo salaatan qumxaan tokko laal baatii meeqa nyaachisa. Kintaalli tokko yoo ilmaa rabbiin gizee gariitti guutee kintaalli tokko amata faa ni baasa. Amata faa. Lala Allahu akbar. Ibnu Hajar faan akkana jedhamee laala kitaaba keessatti warra salaatul jamaa jabeessu midhaan isaanii manaan dhumu jedhan khasiyyaa. Hin dhumu. Hin dhumu. Jinniin hin guurtu. Masruufa jinniin hin guurtu. Mana isaanii sodaafatti hin seentu. Waa takka illee manni xubii qoriin xubii haati manaa bismillaahi irrahmaan irrahiim jettee goonan qoruma takka ol kenniti akkuma qorii ummi Suleymiiti warri nyaatanii gad deebisanii hambaan sun hin dhumu hambaan hambaadha achumaan kutuka. Waa takka nyaanni hundi baraka jechuu laala. Tanaaf obboleen keenya rabbiin halkan samii nabiin keenya ayyee gaafii bareeddu nu gaafatanii obboleettii ta'e takka kabajamtu imaanaan shan turte akka jettu kijibaaniin jaarsaa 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 jaartii wal lole wal araarse shari'aa keessatti maal hukmi isaa maali jettee nu gaafatte waan bareeddu nu gaafatte. Wallaahi kijibni kee dhuga jaama malee kijiba hin jaamu. Kijibni waa sadii keessa inni bakkaa jaan nabi rabbi. Jaarsaa jaartii nama bira hoolole kijibdee wal araarsuun khayrii waan geessituun kijiba hin jaamuu jaan. Tanaaf masalaa gootee wallaahi waan bareeddu nu gaafatte ammallee rabbi ilmi si haa ida'u darajaa ta'e rabbi si haa fuudhu jenna. Sadaffaa nama rakkoo jalaa baafte jecha. Taan itti isinii guunna inshaallah. Salaanni guyyaa nabiin keenya samii bahee samii 7ffaa keessa waajjib rabbiin godhe. Maaliif ol fuudhame darajaa si rabbiin nu barsiisuudhaaf. Tanaaf obboleen keenya salaanni faayidaa guddaa qaba. Waa faayidaa malee rabbi dalagaa hin jiru ijoollee teenya salaanni isin akkanatti ilaamma irra turtan katti jirtan rabbiin akkuma amma jirtan kanatti soommanni amma deemu kunis ragaa isinii bahee Kagana dhufullee rabbi isinitti haa deebisu. Soomana keenya rabbi nu haa qabalu. Akkuma amma jirtan kanatti laala amma silaa karoobe iimaan akkana isin fide malee haa bar bar akka kaabaan nu gootani bar. Amma kaabaan tuni halkaniis namni guutuma guyyaas guutuma naasees guutuma amlees guutuma. Maaliif ogu takka irratti mana kana lorraa guutanii manni keessan haa guutamu. Keessa keessan iimaan haa guutamu. Alli keessan haa guutamu. Miskiin teessan haa keessan haa guutu. Wallaahi dhugumaan isinii kadhannee wallaahi sobaa miti dhuguma isinii kadhannee rabbi rakkoo isinii addunyaas akhiratti rakkoo isin hin garsiisinii. Akkuma amma jirtan kana rabbi isin haa dawaamsu. Irra jaalatamaan diin karra dawaamanii shawwaaliis zulqaadaas zulijjaas akkanuma rabbi isin haa godhu. Isinii kun jaboo nutti jaboodha jajjabaadha tanaaf gaagama sheekaatiin nu dabarsa inshaallah sheen keenya isaan irratti hidhanii darsii isaarraa gama isaa dabarsan inshaallah gaafiin ayyee. Namni tokko maallaqa guddaa qaba. Warra gaddaa zakaarraa baasee akka immoo oduma maallaqa isaa daaba jijjiiree daaba sana irraa baase mokkoma qabatee. Daaba jijjiiruuf maalinni waan nisaaba gartee silaa zakaarraa baasan qadrii irraa baasan sun gadi hin kutin irrumaa baasa jenna. Dukkaana meeshaan bite? Meeshaa dukkaanaa deebise. Sani dukkaanuma kanarraa hogguu amanni gizee akkanaa ga'e baasa. Amman baasu jecha kanarraa. Wanni hukumii jedhamtun yoo laal xiqqisho kana jabne yoo kana jenne amma nuuf wanni nurra caalu maal seetan amma hin beeynuutu irra caala. Yoo nu dhibde hin beeynuu irra caala malee asiin gara asiin gacha'uun asiin gacha'uun mucaa heddummeessinaan koftee lafa dhoyte. Akkasii bara. Kanaaf akka nu fakkaatutti akka nu fakkaatutti amma eegee eegale amma tuulisee kanarraa baasa jenna. Aguunan akkanas hin jiru gaafadhu ulamaa biraatis ammas sheekha baloon naa hime isaa ol sheeniin jiru jiini. Akkas wa fawqa kulli zii ilmin aliim ani waan nan mul'atu si hime inshaallah. Sheekatti nuu deebise. Ani Ijiptiin jira. Jaarsa Kanaada jira. Inni maallaqa itti argatee fiqiree si kabaluu jira akkamii? Ayyee gaafin takka ammaas obboleettiin teenya kabajamtuun nu gaafatte jaarsa kiyya Kanaada jira. Isiin hangibsiin jira. Achii fitiriin ergeetiin fitirii sun baasaa ni tahaa waan jettu. Ni taha. Ni taha fitiriinumaa baasii qajeelotti fitiriin jaarsaa jaarsee adda fageenyi jiru addunyaa adda fageessee innis erguun kaan akkuma nama masruufa si erguuti. Fitirii ati baasuun waan dirqama ta'ee waan bareedaa baga gaafattee rabbiin malee ilmi si haa ida'u jennaan jecha. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي المثل برسس تبرن اتن هججس تت هجن رت يا ربي غلطن وغلچ كان ما فوغا أبليين كينيا علمين زكاة سيدا اتدلغو ilmiin zakaa qabdi zakaan ilmiidha itti dalagu akka ilmiin heddummattee himamtetti dalagaan heddummachuu qabdi jala rabbi nu haa gargaaru yookaan ka niimaa rabbiitiitu galatan galfamin bakki ilmii beeytuu fi tan beeyne tokkichaa miti addaan fagoo saniifuu reefuun tana sheekha gaafatanii kijibee nama walitti araarsa. Akka jaan ulamaa'iin dhugaa himanii nama walitti diruurra kijibanii nama walitti araarsuutu irra caalaa jira. Dhugaa himanii ilaal. Wanni as dubbate dhuguma. Wanni san jaraa walitti dirti immoo. Haay bar waanuma inni je'een je'ee jaabar namni gari. Ittiin dhaadataa bar. Nama ana dharraammee jaabar na bar nama walitti jiru jira. Tokkoffaa irratti waan namicharraa dhage as fiduu nu badii isiinu. Yoo ilmii dabarsuu taate malee haa yookaan haala namaa bifa namaa wanni walii dabarsaniif hin jirtu. Dhorkaadhaa jechuudha. Kanumaaf egaa arra waa'ee xaaharaarraa waa xiqqoo waa dubbachuun barbaada. Rabbi kaju Quraana keessatti inna Allaha yuhibbu tawwaabiina wa yuhibbu almutatahhiriin. وقال عليه الصلاة والسلام الطهور شطر الإيمان. ربي إنما أما أما جرسا ديبئو برباد. أكسمت نما أما أما قل قل ليفتو برباد. إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. ربي في قل قل ده وان قل قل ملين برباد. Kanaafuu nutiin kun waan ambiyaan itti ajajametti ajajamne. Ambiyaan hundi qulqullina irratti ajajame. Warri saayinsii hundinuu ulamaa'ii harkatti kennee jira dhiqata isaan dhiqatan. Warri ispoortiidhaa ulamaa'ii harkatti kennee jira ispoortii isaan salaata keessa godhan. Salaanni ispoortii ta'uu eenyu beeka? Salaanni qulqullina ta'uu eenyu beeka? Rabbiin waa laafisa. Kanumaafuu gaa masjidni kun bareeduun yoo alli kun bareedu. Masjidni kun bareeduun yoo alli kun bareedu. Ijoolleen teenya rabbi jazaa isin haa qaban. Bishaan miikaa xixiqqishee tokkoon deeman. Miikaa xixiqqaa bishaan itti naqatanii xiqqaa dhugan san zeeroo haa zeeroo. Zeeroon tuni yoggaa achi darban gaduma kutti qaawa san keessa. Silaasin dararuu guddaa fudhatanii seenuu bar gad darbanillee. Namni kun lamaa jira. Tokko inni waanuma beekuu sanii akka waan badiirra bobbahee jettee murteessita amna isaa laaltee. Tokko immoo nama gaariirra bobbahee tokko meeshaa facaasaa sii guuree bakkuma istanjaa sanitti darbee dhufu. Harumarra ka'u duratti darbee dhufu. Tokko kana jalaa guura. Tokko kana jalaa guura. Laal rabbi jazaa kafaluuf warra ammaa soo warri bishiggir dhagaa xalayaa sijaaraa itti fayyadamtan isiniin qulqulleessuuf irra dhisa. Bishaanuu isin gaya. Bishaan gayaadha bara. Bakki itti bishaan jala dhagaa fidanii ormitti faarfame bar gammoojjii keessatti dhagaan bahaniiti hogga bakka bishaanii dhufan bishaan gubbaan deebisanii bar. Akkasii bar asuma dhagaan guuranii bar boolluma irratti. Boolti tun bar bishigir qabattee dhagaa qabattee jennaan sagaraa namaan dabarsine jechuudha bar. Akkasumatti immaas nama hedduudhaanii as keessa wal geenye. Namni garii waa gannaqaa garii kana jalaa xaraga. Ha gannaqu san rabbi haa qajeelchu. Ha jalaa xaragu san jazaa guddaa rabbi haa qajeelchu. Harka isaatiin hambalfi nama sanii tokko Dhaga'ame anamma akkuma tasaatii waan san dubbadhe nama tokko jira jedhan waan silaa abbaan balfe kana kan balfe. Allahu akbar. Waan abbaan isarraa bahee balfe inni balfu jedha. Waan nama balfaa namni balfaa hundaa fi isa rabbi mataa addaanaa qaba. Bakka biraatii dhufee as tajaajila. Akkasumatti boo warri rahmanni rabbii bira jirtanillee rahmata ija rahmataatiin namicha nu laala. Allahu akbar Allahu akbar. Maal barbaada jaan kana keessatti warra keenya kana dura dabree rabbi kadhaa jeejan. Waan kafalaamii bar. Allahu akbar. Ammas bakka san qulqulleessuun obsa feeti. Innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri kanaanaa gammadu. Waan herregan qabne Rabbiin isaa qopheesse saniin haa gammadu. Maali yoo ta'an uummata kana hunda sattare bar. Uummata kana hunda irraa aybii haqe bar. Aybii duniyaa akhiraa Rabbi irraa haa qabu. Ammallee nama waan eegale tanan hifanne Rabbi isaa godhu. Jaan ergama Rabbi alayhi salaatu wassalaam irra caalaan namaa nama namni isatti hafuura baafatu jira. Bar ati silaa dandeeyse namarratti hafuura baafadhan jettu bar hanqaan dandeenya waan hafuura baafachiisatti malee. Akkasii bar manguddoon teenya kanatti bar namni garii nama ganda jiru jetti bar. Namni garii nama gandaan jiru jetti. Namni garii nama gandi jiru jaanii bar. Namni sadeenuma kana jaanii bar. Sadeenuma bar tokkorra nu haa godhu Rabbi. Akkamiin namni guutuu jiruu isaa namarratti hirkata. Sindararuu lafa darbee waan keessa bahan gubbaa bahee hogguu isuma dhiibnaa nuti. Dhagiyaa waan takkaa jira. Nama if qabee jira amma nu keessaa. Ha'i fi sagaraan qabne yeroo namni sagaraa bahu deemee bakka namni seene hunda laalee abalu si waan akkasii balleessee jechuun ta'a gabaasni galuuf ta'a. Galuuf ta'a gabaasni. Hoggaas ammoo nuti waan biraan goonu mana fincaanii keenyatti fayyadamu inni. Hoggaa beektan. Walii gallaa? Mee wanni nan jeetu ni taate warra ittiin harka baasa. Bakka mana guutu. Si farramne lafa tolchi. Walaa tufsiduu fil ardi ba'da islaahihaa. Aboodii kee lafa fokkattuu maal laallisan nama namni hedduun irra deemee waatti ba'u. Boolla qotanii bishaan bira kaanii achi keessa bahi firraa dhiqi nama jechuun laaftuudha. Dachii tolte jechuun mana fincaanii jasaa Rabbi haa kafaluuf koreen teenya. Maallaqni waan tolchuu beekaa. Namni taa'ee mari'atee waa qindeessuu waa tolcha malee qarshii waan tolchu. Mee jara kana mindaa Rabbi haa baasuuf jira. Waa takka naa jamanii bara asitti. Guyyaa karaa malee akkuma gurbaa reefu jenneeti bara kunis. Rabbi warra isin hifanne Rabbi haa godhu. Mindaa gara isaa Rabbi haa baasuuf. Kanaafuu walaa tufsiduu fil ardi ba'da islaahihaa jechuun masjiida kana achi qarshiin hedduun dhangalaatee bakkuma kana qarshiin xiqqoon ittiin dhangalaate. Manni ol ijaarame kun maallaqa hin fidne bara. Lafa saniin maallaqa fixee bara. Beektan isa isin yaada haa beeku baattanillee. Nama danaa kana bakka itti gattaa'u ha bakki san boru ittiin guutamnee jalaa yaa'u godhuu waan xiqqoodha. Dachii tolte tanan balleessina uummata Islaamaa. Ammas waan isin ajaa'ibsiisu keessaa namni kophee lamaan masjiida dhufu wayii jira. Yoo xiqqaatte kopheen 20 lafa tana ni teessi ta'u rofa allaa qabde ta'ee nuti isin. Yommoo akkas hin jenne bare yommoo nuu dhiise bareechee nu haa haayu har'aa dhiqee yoo nuu dhiisa. Yookaan namni hundi akkanuma kophee namaa gubbaa baatanii irra yaa'ina. Maaliif yoo jettan yochiin tolte malee masjiidni hin tolle. Ammaas wanni nuti namni hedduun godhuu qabu laal. Hattaa hanqa qulqulleeffachuutti anaa itti boonaa osoo hin ta'in naman dararu jee. Yoo dhiqachuu baadhee nama cinaa dhaabbadhu shuruuf kaawaa jee. Kaalsii baafadhaa maaliif jenne? Kofoo kophee keessatti kaalsii shuruuf kooyitee waan kanarra hoggaa dhaabbatan namni dhufee irra sujuudaanii dararamaa jenneeti. Akkanuma wajjin kaalsiin irra jira qabbana takka na jira. Libata goonuu naannoo jirti as. Kanumaaf egaa wanni jaan hedduudha sa'aan nama jalan teessu. Kanaafuu obboleettii keenya tana waan isiin barbaadde waliigala ta isiin hin teessu ta isiin hin himinis Rabbi haa guutuuf. Waliigala keenya Rabbi muraada nu haa guutu. Yaa jara keenya bakka jabduu jirra. Laalaa gaduu garagallee jirra. Akkan kufne Rabbi nu haa eewalu. Reefu sheekni maal jee kitaaba kana yoo beekanii himan malee yookaan achumaan boo asumaa siin jettu muucaattee booda lafa dhoyta je. Akkasii bar booda lafa dhoyta je. Sanumaafuu Rabbi lafaan nu dhayin. Hanga kana keessatti duulfafallee Rabbi nurra haa qabu. Aziyaallee Rabbi nurra haa qabu. Hafuura nu baafachiisee booddee taraa duraa bara hafarfamee gandi kun. Yaa Rabbi nuur jennee tara takka kadheen jira yaa Rabbi. Rabbi waliin nu haa qabu. Guyyaan kana kanuma silaatti haajamnu rooballee nuti bishaan ummanni ganti keenya ganda bishaanis nama fiduu kanaafuu nuti rooballee hajamaa nurraa hambisu Rabbi nurraa haa qabu. Hanga kana guyyaa muraasa bara. Waa xiqqishoo sheekh adduun jedhamu ni beeka inni. Maal jetti? Qur'aana mee mucaa kana qur'aanatti naa tufaa. Ijoollee asii qur'aana qaraatu harkee dhufee bara. Waliigala keessa Rabbi qur'aana isin haa barsiisu. Waan kadhanne waliigala Rabbi nu haa qeebalu. Waan sodaanne hunda jalaa Rabbi nu haa baasu. Ta qulqullinaa sana akkasumatti foddaa faarraa waan naqina. Foddaarraan Rabbi sodaadha. Laalaa baaldii kaayanii jiran achi naqaa. Mee waan san fuudhaa hoggu takka bakka qophooyteef koree yookaan qulqulleessituu asii gaafadhaa bakka san hin naqaa. Galata hirkattan isinis. Namni hedduun kun hoggaa wal ga'e akkatti imma masjiidni kun tole ni agartaniini yoon ifee gubaanne kanuma bada masjiidni. Namni hedduun waa tolcha waa balleessa. Aboo gaafa duraa hoggaa baadiyyatti namni nurraa du'e nagarreesse. Mana kana duubachi garagalee namni bakka itti fincaanu qabu bara. Baatii takka mana kana duubaan numaa ja'a. Namumarraa bahee kanaafuu bakki tun bakka nama danaa kanaan itti wal geenyee yoo ifee hinne malee lubbuun abbaan hin dheeyne amata dheeyne jetti manguddoon. Kanaafuu qulqullina irratti nutis isin jala jirraa isinis feegaa Rabbi qulqullina nu haa godhu. Rabbiin qulqulluu fedhaa qulqulluu Rabbi nu haa godhu. Alaamana keenya Rabbi nu haa qulqulleessu. Yaadaa muraada keessa Rabbi haa guutu. Rabbi hadhaa warri barbaadan tokkollee Rabbi ni beeka. Waan ati ni akka Rabbi bakkaan si haa godhu. Ammoo warra dheebote Rabbi dheebuu haa baasu. Rabbi dheebuu haa baasu. Midhaan onnee kajaan san ta'a. Ee Rabbi dheebuu haa baasu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Coba.